Ministeerri muummee Tamasgen Xurunaa agarsiisaa fi sagantaa sochii faalama hir'isuu Green Mobility 2025 ifatti saaqaniiru. Saganticha taasoo taasisan Itoophiyaa mijattuu dhaloota dhaalchisuuf tarkaanfiiwwan fudhatamaa jiranii martuu milkaa'aa jiraachuu dubbataniiru. አህጉራችን አፍሪካ ለዓለም አቀፍ የካርቦን ልቀት አነስተኛ አስተዋጽኦ የምታበረክት ሆኖ ሳለ Ardin Afrika faalama qilleensaa gadaanaa addunyaaf kan gumaachitu taatee osoo jirtu dhiibbaa faalama qilleensaatiif garuu dalan saaxilamtuudha. Itoophiyaan akka biyyaatti saaxilamummaa kan hambisuun misooma itti fufaa mirkaneessuuf mariin olitti qabatamaan tarkaanfii milkaa'aa fudhachaa jirti. Sagantaa ashaaraa magariisaa misooma humna anniisaa haaromfamaa tarkaanfiiwwan hojiirra oolmaa pilaastikoota hir'isanii fi geejiba elektirikii babal'isanii hojjechaa jirti. Qaama bishaanii balfarraa bilisaa uumaa jirtis. ውሃማ አካላትን ከብክለት መከላከል ወዘተ የዚህ ተግባራዊ ምላሽ ፕሮግራሞች ናቸው። Itoophiyaan diinagdee faalama qilleensaa hir'isuu ijaaruun imala seena qabeessaa dhalootaaf biyya mijattuu ijaaruu irra jirti jedhaniiru. Agarsiisni Green Mobility 2025 kunis teekinooloojiiwwan geejjibaa magariisaa yookaan faalama irraa bilisaa garaagaraa kan itti dhiyaatan fi hubannoon qaamolee mootummaaf abbootii qabeenyaa fi kutaalee hawaasaa garaagaraaf kan itti uumamuudha jedhaniiru. እኛ ስለ አረንጓዴ እድገት የምንጨነቀው ስለ መጪው ትውልድ ስለምንጨነቅ ብቻ ነው። Misooma magariisaaf kan nuti dhiphannu waa'ee dhaloota dhufuuf waan dhiphannuuf qofa. Namni ilmoosaa jaalatu biqiltuu haa dhaabu kan jedhameefis kanaafi. Uumama yoo kunuunsine deebistee nuu kafalti. Uumama yoo miines akkasuma hammeenya ishee nutti agarsiifti. Kanaafuu badhaadhina Itoophiyaa badhaadhina magariisaa akka ta'u barbaanna. Abbootiin biyyaa dhaabbilee mootummaa fi dhuunfaa akkasumas tumsitoonni misoomaa fi nama kan ta'e hunduu tarkaanfilee qabatamaan fudhatamaa jiran kanneen irratti qixaan akka tumsitan waltajjii kana irratti ergaa koo dabarsuun barbaada. የሃይማኖት አባቶች፣ የሀገር ሽማግሌዎች፣ የመንግስትና የግል ተቋማት እንዲሁም የልማት ተባባሪዎቻችንና ሰው የሆነ ሁሉ ተግባራዊ ምላሽ እንዲሰጥ በዚህ ወሳኝ መድረክ ላይ ለማሳሰብ እወዳለሁ። Dhiibbaa jijjiirama qilleensaa hir'isuuf akkuma sagantaa ashaaraa magariisaa konkolaattota elektirikaa baay'inaan hojiirra oolchuu qabnas jedhaniiru. Itoophiyaan gamanaanis dursummaa qabachuuf hojjechaa jirtis jedhaniiru.